Ashama kabajamtootaa fi daawwattoota koo, ani Dr. Obsaan jedhama. Egaa kaa kana booda viidiyoo barsiisoo ta'an qabadheen yeroo yeroon kan isiniif dhufu ta'a. Egaa kaa yeroo dheeraadhaaf adda bannee turre, sababa adda addaatiin waan natti hin toliniif YouTube irratti viidiyoo isinii gadhiisuu hin dandeenye. Egaa kaa kana booda immoo yeroo yeroodhaan viidiyoo isin barsiisan jedhee abdii godhe kan isiniif dhiyeessu ta'a. Subscribe gochuun maatii nuuf ta'a jecha gara barnoota har'aatti darbina. Barbaachisummaa walqunnamtii saalaa namni hunduu ni beeka jedheen abdii qaba. Jaalala qabbanaa'e hoo'isuuf, mana jige ijaaruuf walqunnamtiin saalaa mi'aawaa ta'e gahee guddaa qaba. Egaa kaa sagantaa keenya kan har'aa irratti tapha siree irratti yeroo hin dagatamne dabarsuuf yookiin jaalallee ta'e akka si hin daganne akkamitti godhuu dandeetta? Yeroo mi'aawaa ta'e akkamitti dabarsuu dandeetta? Kan jedhu step tokko tokkoon adda babaafnee kan ilaallu ta'a. Keessattuu dhiironni barnoota hedduu irraa argachuu dandeettu. Shamarran hedduun dhiironni walqunnamtii saalaa irratti dadhabanii jiru waan jedhu irra deddeebiin kaasuu. Keessattuu dargaggoon baranaa sababii garagaraatiin walqunnamtii saalaa irratti dadhabinni irratti ni mul'ata. Fakkeenyaaf, dhugaatii alkoolii fi tamboo xuuxuu irraa kan ka'e, kana malees boqonnaa dhabuu fi rakkoo xiinsammuu wajjin wal qabatee rakkoon walqunnamtii saalaa heddummaachaa dhufaa jira. Dadhabbii kana gara jajjabinaatti fooyyeessuuf barnoota garaagaraa kan isiniif kennu ta'a. Irraa baradhaa, na wajjin tura. Egaa kaa yeroo hedduu namni baay'een yookaan shamarran baay'een jajjabina walqunnamtii saalaa yoo yaadan yookaan yoo madaalan boca qaama saalaa dhiiraa irratti hundaa'aniiti. Fakkeenyaaf, dhiira shaakallii ispoortii qabu yookaan qaama ispoortiin jajjabaate yookaan immoo qaama bareedaa, boca bareedaa qabu, dhiira dhedheeraa yookaan dhiira fuulli isaa bareedu, dhiira bareedaa qofattu na gammachiisaa, kanattu fedhii kiyya na ficcisiisuu danda'a yaada jedhutu jira. Garuu kuni shamarree takka gammachiisuuf gahaa miti, faayidaas hin qabu jechuudha. Dhiirri kamuu wantoota asii gaditti isiniif himu gochuu yoo kan danda'u ta'e, jaallee isaa wow, gammachuu ajaa'ibaa keessa seenuu seensisuu dandeessa. Yoomuu isa dagatuu hin dandeessu. Yeroo isa yaadattetti yookiin suuraa isaa argitetti qaamni ishee walqunnamtii saalaaf kaka'aa, kaka'ina guddaa argisiisa. Onneen ishee ni rifata. Akkasuma qaamni saalaa ishee ni jiidha. Isa wajjin ta'uun abjuu ganamaaf galgalaa isheef taha, hedduu hawwitii jechuudha. Inni biraa immoo gaaffii gara kiyya dhufan keessaa tokko akkamitti qaama saalaa koo guddifadha kan jedhudha. Kuni faayidaa hin qabu. Guddinaa fi xiqqinni qaama saalaa dhiiraa jijjiirama guddaa fiduu hin danda'u. Qaamni saalaa dhiiraa seentimeetira 4 yookaan 5 yoo ta'e gahaadha. Wanti guddaan teeknika walqunnamtii saalaa beekuudha. Wanti kana isiniif himuuf dhiironni hedduun harki caalli rakkoo xiinsammuu keessatti argamu. Wanti barbaachisoon qabxiilee sadi kan asii gaditti isiniif himu hordofuudha. Inni biraa immoo dhiirri tokko shamara yookaan jaallee isaa gammachiisuuf. Dirqama daqiiqaa 15 yookaan 30 yookaan sa'aatii 1 turuu hin qabu. Teeknikaa fi taaktika yoo kan beeku ta'e, daqiiqaa 3 hanga daqiiqaa 5 keessatti jaallee isaa fixachiisuu yookaan gammachiisuu ni danda'a. Eegaa kaa, qabxiileen sadan har'a irraa barannu keessaa inni dura wanti isin beekuu qabdan, walqunnamtiin saalaa dalagaa sammuuti. Dura wanti develop gochuu qabdu, yaadni kee guutumaan guututti gara walqunnamtii saalaatti akka deebi'u gochuudha. Tokkoffaan, inni duraa qaama ishee rifeensa irraa hanga miilaatti tuttuquudha. Osoo hin jarjariin suuta haala mi'aawaa ta'een qaama ishee qaqqabuu fi tuttuquun barbaachisaadha. Akkuma kana dura isinii himetti, bakka erogenous jedhaman, bakka ishee kakaasuu danda'an, hanga isheen hawwitutti, hanga isheen qaamni ishee fi sammuun isheellee walqunnamtii saalaaf sirritti kaka'utti tuttuquun, akkasuma rirriguun, ishee hawwachiisuun barbaachisaadha. Jarjaraan walqunnamtii saalatti seenuun dura ishee tuttuquu, sirritti walqunnamtichaaf ishee qopheessuun barbaachisaa fi dagatamuu hin qabu jechuudha. Erogenous kana dura isin himee ture. Yoo kana kan hin beekne ta'e, viidiyoo kiyyee kan darbe irratti laaluu yookaan daawwatuu dandeessu. Egaa kaa, yoo kan kana gootu ta'e, guutumaan guututti qaamni ishee walqunnamtii saalaaf hawwee waan si eeggatuuf, yeroo walqunnamticha eegaltanitti ishee fixachuuf yookaan gammaduuf yeroo dheeraa irraa hin fudhatu jechuudha. Yeroo bareedaa fi walqunnamtii saalaa mi'aawaa ta'e dabarsuu ni dandeessu jechuudha. Tokkoffaa fi inni duraa kana. Egaa kaa, erogenous eessatti argama kan jedhu, akka fakkeenyaatti arrabaan suuta gurra ishee tuttuquun, suuta arrabaan akkasuma yookaan morma ishee jala dhungachuun, fiixee harma ishee fi handhuuraa gad bu'uun qaama ishee walqunnamtii saalaaf qophii gochuu fi ho'isuun ni danda'ama. Bakka kana ending nerve hedduminaan kan argamu waan ta'aniif, walqunnamtii saalaaf daddaftee akka dammaqtuu fi akka qophii taatu isin gargaara. Yoo kana kan goodan booda, daqiiqaa 3 hanga daqiiqaa 5tti, yoo guddate daqiiqaa 10 keessatti ishee gammachiisuu fi walqunnamtii saalaaf ishee qopheessuu dandeessu. Inni lammaffaan immoo sammuu ishee walqunnamtiif qopheessuu fi kakaasuudha. Kana jechuun, fakkeenyaaf ati bakka dalagaa taate yookaan immoo yoo biyyaanis biyya adda fagoo kan jiraatan ta'e, yookaan immoo yeroodhaaf adda fagaattanii kan walitti deebitan ta'e, yookaan immoo waluma biraa yoo kan jiraatan ta'e, afaaniin sammuu ishee qophii godhuu qabda. Fakkeenyaaf, hidhiitee bareedduu tana dhungachuu fedha. Hidhiitii mi'ooytuu tana akka itti dhungadhu silaa si argee, harma kee bareedaa san akka itti tuttuquu fedhu, irra gangalachuu fedha. Teessoo kee bareedaa san irra rafuu fedha. Akka itti na hawwachiistu bar, baay'een si jaaladha kan jedhan, haasawa akkana akkanaa kana dhagahuu feeti. Kana duras walqunnamtii saalaa kan gootan yoo ta'e, walqunnamtii saalaa mi'aawaa ta'e dabarsitanii kan ture yoo ta'e, yeroo san yaadachiisuun, kana dura ni yaadattaamii, bakka sanitti akka sanitti dabarsine, akkasitti wajji ta'anii, akkasitti dhungadhee, akkasitti walirra deddeemnee jettee waan akkanaa haasa'u.